ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota keenya kasiiraadhaa ka waliin dhaabbataa ta'e itti isiniif kama dureen isaa بالمؤمنين رؤوف رحيم kutaa 18ffaa itti dhihaadha. أحداث السنة التاسعة للهجرة، waggaa sagalaffaa hijiraadhaa maaltu tahe, maaltu argame waan jedhu laalla. وجوب الحج إلى بيت الله الحرام، حجين dirqama godhamtee kara mana Rabbii kabajamaadhaa, kara Kaabaa namni hajjii godhuun wagguma sagalaffaa hijiraa kana keessatti taate. سرية علي بن أبي طالب لهدم الفلس، وهو صنم طي، فهدمه وحرقه وهزم عباده وغنم وسبيه. علي بن أبي طالب رضي الله عنه gariin isaa duuluunis، sariyaa Ali ibn Abi Talib jechuun ta beekamtu gareen takka duulaaf ba'uunis wagguma saddeettaffaa sagalaffaa kana keessa turte jechuudha. Taabota tokko ka maqaan isaa Falsi jedhamu diigan jechuudha. Dhaqanii diiganii facaasan jechuudha. Inni taabota gandi Xayyii jedhamu gabbaruu jechuudha. Isa san facaasanii diiganii waan Rabbi achitti gabbaramu hunda daaraa godhuun barbaachisaa waan ta'eef, haquun lafarraa gartee dhabamsiisuun barbaachisaa waan ta'eef, Ali ibn Abi Talib garee takka fudhatee itti duulee waan san facaasee diigee dhabamsiisee. فهدمه ni diigee، وأحرقه ni gubee ni dhabamsiise, daaraa godhee jechuudha. وهزم عباده warri isa gabbaru achirraa ari'ee jechuudha. وغنم وسبيا ni qabeenyas ni goojee, namas ni goojee jechuudha. Kuwanni ergaan inni of keessaa qabu waan Rabbii achitti gabbaramu, galma qubbii hadraa waan adda addaa dhabamsiisuun dirqama ummata islaamaati jechuudha. Diiganii lafarraa akkan jedhe godhuun, dachii wal qixxeessuun, akka Rabbiin qoftiin gabbaramu godhuun dirqama ummata kanarraa barbaadamurraa jechuudha. Wama waggaa sagalee isaa hijiraa kana keessatti ta'e irraa غزوة تبوك. San duratti wama waggaa hijiraa kana keessatti ta'e irraa إسلام عدي بن حاتم. Adi ilma Haatim namni jedhamu sahaabaa guddaadha. Booda namni kun islaama'uun isaatis waggumaa kana keessatti, waggaa sagalee isaa kana keessatti waan ta'e irraa غزوة تبوك, duulli Tabuukilleen ta'uun isaa kanuma keessatti. وفيها duula تبوك san keessatti خرج النبي صلى الله عليه وسلم في 30,000 من أصحابه، صحابة isaa 30,000 fudhateeti Tabuukitti bahee jechuudha. لملاقاة الروم الذين جمعوا الجموع بالشام لغزو المسلمين في بلادهم. أمة روم لولوداف، روم التدولوداف نبي كي صلى الله عليه وسلم bahee jechuudha. Meeqaan bahee? Nam 30,000 bahee jechuudha. Ruumtu qophooyitee waraana humna isii waan qabdu waliin qabdee biyya Shaam irraa kaatee muslimatti duuluudhaaf qophii isii xumurtee jirtu dhaga'ee nabiin nama 30,000 fudhatee itti bobba'e jechuudha. Eessatti? Duula gartee Tabuuk jechuudha, naannawa Tabuuk jedhamu jechuudha. وفيها تخلف المنافقون وبعض المؤمنين، gariin mu'mintootatis ni hafanii, munaafiqnis ni hafee jechuudha. Akka jara sadeen Ka'abii faa, warra isaa wajji saahiba isaa lameen faa sun mu'mintoota ni hafan jechuudha. Munaafiqni biroo immoo lakkoo isaan hedduu ka ta'elleen ni hafe jechuudha. ولما وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى تبوك لم يجد جيشا، وقو تبوك قو نبي كي صلى الله عليه وسلم waraana wayitu waan garree jechuudha. Deeysitee adda facaatee badde jechuudha adawwiin. فرجع دون حرب osoonii fi lolli hin geggeeffamin deebi'ee jechuudha nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Baruma sagalee isaa hijiraadhaa keessatti waan ta'e irraa قدوم وفد تميم وثقيف, tuutti guddoon keessummaan Saqiif jedhamtuu fi Tamiim jedhamtus nabii keenyatti dhuftee islaamoytee, islaamummaa bartee qaraatee galuun isiidhaa baruma kana keessatti. Barnoonni keenya itti fufaa. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.